maali anaan dhufe meelu. Lakki qooma boqochuu barbaade mataan na dhukkube. Dhufe meelu dhufe. Dhufin lakki. Maaliif meelu? Lakki dhufin adaadonis dhuftees jirti waan ta'eef hin ta'an xiqqoo boqochuu barbaade. Tole meelu. Hedduun si galateeffadha. Guyyaa koo waan bareechiteef. Baay'ee moostii miidhagee jira. Galatoomi Bofraa'ol. Dubartiin ijaaf qalbii koo hawwite tokko jirti. Eegaa carraa koo yaala. Eenyu isheen? Jechuun koo beekaanii la. Meeluu koo kana mara maalan sitti balleessa garuu. Maalan si godhe? Maaliif akkasitti nagatte? Amma boorsiinis argadhee dhiifama gaafachuun barbaada. Firaa'ol dubartii biraa jaallatu qaba. Kana jechuun anaaf iddoon qabu jechuudha. Kenno. Yakko akkasitti aartu waan masiinaan nama biraa asirratti jaallate fakkeessite. Nyaalsi aarsireesi? Firaa'olis ta'u dubartii biraa jaallachuu hin danda'u. Kenno. Kanan eeyyamuuf. Maal ta'aa jirta? Ati meelaalaadha? Dhiifama eenyu jedhu? Biliseen jedhama. Meelaalaa keessiif argeen jira. Dhugaa akka biree ni bareeddi. Ni bareeddi garuu ilaalcha ishee natti hin tolle. Ija badaa wayiidhaan na ilaala. Wayyoo meeluu. Maal jechuu keeti? Akkasitti wal jaalachaa turtanii har'a kana ogaa jettu hin qaanuuf to'atuyyuu. Dhugaa dubbachuuf mooneeti yeroo sana baay'ee namiite ni beektan. Jireenya kootti taphattee badde. Waaqayyo gatii nama hin gatu. Baay'ee nama gaarii ta'e Waaqayyo naaf kennee jira. Futeertamoo? Hin fuune. Yoo rabbi dhiyootti ol fuudhuun keenya noo. Meelaalaan nama baratte akkasiin miliqneenaa sitti meeraanan. Sanarratti immoo bareedduudha. Ati maal barbaadda kanarra? Amma yoonaa ituu waliin fuudhin turuun keessan baay'ee na aarseera. Mee atumti akkoo na taasisini? Beektan mun tala koo. Anaaf inni ilma tokkicha. Furniture all like. Maal jechuudha? Akkamitti waggaa har'aa jettati? Meeluu, mee maal jedhu? Xiqqooma ishee wanti ishee dhiphisu irraa cabuudheeti kan akkas jedhu. Lamaas fakkaate. Sanarraan immoo yoo mijate ol fuuna. Yoo nu mijachuu dide immoo saggoo qorra kaa'een si fuudhee bada. Inni kun gaarii. Ejoo. Akkam siin taane meelu? Gaarii taadha wayi. Baay'ee ulfaadha. Geenye. Egaa. Wow, safara keenyuun bareeda bar. Alarraan kana fakkaata manni koo. Bareeda baay'ee bareeda. Ol galtee immoo. Akka keessa kan nu galu jaalladhu. Ani hojjettuu sin qabu. Ofuma kee banattee. Ofuma kootiin baradha. Ofuma kee galtee ofuma kee cufatta. Gara fuulduraatti immoo situ naa bana. Marra koo qabaree isaaf immoo banummaa jirra.
Meelu. Maal taate si dhukkubee moo? Hin dadhabdee? Hojiisitu baay'ate. Siinaan ati bar nama baay'ee qulqulluu keessi kee taliila ta'e. Meelu har'ammoo haalli kee hundumtuu geeddaramee jira. Kun otagaa kanatti katamanni ko. Manni kee baay'ee bareeda barbaadu. Jaallatte? Baay'ee mana baay'ee bareedu qabda. Baay'ee masii jaalladhe dhugaa. Galatoon bareedu waan na jaallatteef. Akkasii kun abbaa manaa kee. Cimaa dabalati. Filannoo sirrii galteera. Akkasii kun. Gara dhufte. Qama yeroo dheeraa booda kadhaa yeroo dheeraa booda mana kana dhufte. Mana kana silas kadhaa dheeraa booda dhabdu kun kana qabu silas. Baay'ee bareeda barmanni kee. Jaallatte miti? Baay'ee si jaalladhe dhugaa. Ani egaa hin dhugusi hiriyaa baay'ee sin qabu. Baasii baay'ee silafan itti baasu hin qabu. Ishumaan argatu waan dasmarran kaaya. Baay'ee na jaalladhe manni kee baay'ee bareeda dhugaa. Galatoon bareedu waan na jaallatteef. Kadhaa yeroo baay'ee booda mana kana dhufte. Manni kee baay'ee bareeda kan oolu. Manni kun kadhatamanii kan dhufuu qaban dabarsu. Galatoon laali nan dhufa. Nyaannis jira. Abbaa manaa kee nama salphaa gooteetta. Maal dhaansaa? Ofuma mana duwwaatti waan an sifamu seene. Baay'ee miti qophoofte. Baay'ee miti qophoofte. Sii fuudha ka. Nama biraa waan hawaasa miti. Akka qunnaan dhufee yeroo biraa. Kottu bareedduu kun. Harka kee qaba. Mana kana maal godhaa? Abba ani matu si keessumsiisa. Oofamoo Meelu. Maamna dhibbista maal taate Meelu waan na dhoksaa jirtu jiramu? Addaan ba'uun baay'ee na sodaachisa Siinaan. Baay'ee. Meelu. Addaan ba'uu maaltu fidee ammas keessa? Tarii yoon si mufachiise yoon si miidhee dhiifama naaf gootamte. Maafii ifama siif hin goone. Ati nama miti Meelu. Har'a keessummaa cimaan qabaa. Sosocho'aan jira. Bilbila maal godhata? Nyaata nyaachuu ni miti? Akkas bareedu kanammaa. Suura kaasee obboleetti kootti agarsiisa ogummaa. Nyaata nama bareedaadhaaf qophaa'e. Jaallatte? Baay'ee malee. Kottu mee anaaf siillee suuraa hin qabnu bara. Siif. Maali? Suuraan jaalladhaan. Jaalalleen kee duraanii maqaan ishee Mooneeti miti? Maarree isheen yeroo si miitee sana osoo carraan kenniiniif adda baatan. Meelu kan ishee miidhuu miti. Gantummaa. Gantuudha na gante. Ati immoo siif ishee immoo maal tolitti miti? Ati nama gaarii, nama naamusa qabeettiidha. Hallumti jireenyaa bitaanatti galaa jira beektaa? Asiin waa'een abbaa kootii halkanii guyyaa abdanatti ta'e hirriba na dhoobu. Meelu, dhimma kana lammatarra deebineen kaasmannee waadaa oliif seennee jirra miti aniifati. Kanaaf egaa mana akkas bareedu keessa suurri kee tokkollee fannifamee kan hin jirre. Afachuu ani suura bareedaa isa fide siin ka'a. Suuraa bareedduu kooti. Anis mana kooratti fannisachuun barbaada. Naa fidi. Siin fida. An barbaadan. Mee nyaata bareedaa nama bareedduudhaaf qophaa'e. Yaaddoon.
Baay'ee mi'aawu. Jaalatte? Eenyuma dhabee kan nyaata kana hojjetu? Anuma abbaa manaa keetti. Dhugaa baay'ee mi'aawu. Ani nama ogeessa haadha manaa kootiif nyaata bareedaa akkasii qopheessedha. Maaloo bee ani carraa qabeettiidha. Dhume nyaadhu. Baay'ee mi'aawu. Jaalatte miti? Baay'ee. Nyaata akkanatti mi'aawu eenyumatu hojjetame? Akkasii kaa kun abbaan manaa kee. Filannoo sirrii filatte? Nyaadhu kaas? Roobi? Mee gidduu kana guyyaa ta'e obboleetti kooliin wal sinaa barsiisu? No. Garuu an waadaan abbaa koof galee yoon kabaje yoon ba'adhe malee gaduu abbaa kootii yoon deebisee malee siinan boqonnaan argattu. Garaa nama nyaattaa dhugaa baay'ee miidha. Mee nama ijoollummaa keenya argite har'a akkamittiin argee gaduu abbaa kootii baay'attee yaadda? Ammas beekaan. Beekaa? Jiru. Eessa jiru? Jechuun koo silaas biyyaan jijjiirraa asuma jiru jechuu kooti. Miilumee taa'ee yaadi. Namoonni isaanii hin beekne, eenyummaa isaanii nama hin beekne. Sababii waa'ee isaanii yaadduuf maaliif guyyaa kee of jalaa dukkaneessitameedha? Sababii kanaan akka hin dhabne qofa kana sodaadhu seenan. Anaan tasanan dhabdumeedha. Nyaasaa kana jijjiiru. Asuma taasaa kana jijjiiru. Garuu moo waadaanaaf galteetta dhiifama kanaaf gochuu miti? Obboleetti kee faana kan wal baru yoo bakka ta'e beektaa? Yoo. Jaarsa ergee seera hundaa guutee saniin booda wal bara. Maali egaa sanatti waliin bartu jechuudha? Akka sanatti jechuun maal jechuudha? Ani waan baay'ee turusti fakkaata? Dafee jaarsa ergee waan hundaa xumuree ofitti si fudhachuun barbaada. Soon gafti koo jirtu waan hin heerumsti fakkaataa. Ati heerumuuf jettaa kee gaafa dhageessu isheen hin heerumti. Mi'a ta'u yoo xiqqaate hiriyaa koo waliin wal isaa barsiisu. Tole waliin bara hiriyaa kee waliin. Akkasii maal ta'u? Maal taate? Na argatte gaa. Anis guyyaa tokkoon si argadhe. Naguma. Nagara. Jir, na dursi yaadha. Waraqaa mallatteessuun qabaaf hin si dursi. Bakka daftee dhufte iyyuu roobsanii gara waajjiraatti waan argeef achi deemuun qaba. Hayyee takkaamee. Tole. Propozaala kana laallee. Maaliin? Dhaabbata warra Turkii yeroo darbe sitti meeshan. Haalli jiru sarara qabachaa jira. Si dubbisuu barbaadu. Baay'ee gaariidha. Eessadha waajjirri isaanii? Naannoo CMC'ti. Tole. Har'a hin danda'u borgaroo wajjin deemnee dubbisnaan. Hayyee boffaa galata. Obbo Firaa'ol jechuu kana dhiisuu danda'amte? Bakka hojiitiif isatu natti mijata kanaaf na sirreeffadha. Akkuma sitti tole. Ati iyyuu dhiista jedhee na badha gara fuulduraatti. Oromsan. Dhufee dhiifamas jalaan ture miti? Dhufeera. Ilaala waan kana naa xumure. Hayyee. Abaaramaa kana guyyaa guyyaadhaan laaluun adabbii tokko. Maaloo yaa Waaqa, maaloo karoora koo dafii galmaan naa ga'iiti namicha abaaramaa kanarraa na baraari.
kennu. Ada. Maal yaadaa jirta? Akkati waa yaanne mini kun akkatti bona danfisiisee baasee jiru. Adaadoo wanti hundumtuu bitaanatti qalaa jiru. Siinaan baay'ee garaana nyaata. Yaanta lakku. Ilaa siin gorsana dhaggeeffadhu. Itti yaadiitii tokkotti citi. Siinaan keeti taanaan eessayyuu naqu. Miilla lama qabaataniif muka lama yaabanidhan. Stimeera. Isallee murteesseera Adaadoo. Tanna Addisaa jiru Firaa'ol. Firaa'ol? Akkuma sodaaddees shakkii miti. Bareedina kee kanarratti rawaan asitti muka balugaa. Maaliidhaan? Aniif si amma nugaa wajjin jiraanneerra. Walis barreera. Wajjin jiraachuuf wantoota nu barbaachisu tokko tokko guuttachuun akkuma jirutti ta'e amma garuu jaarsa erguun barbaada. Dhugaa keenan jechaa jirta? Amma bakka gammadis ta'uu danda'u. Akkasumatti Adaadoo. Firaa'ol dubartii jaallatu kan biraa qaba. Akkamitti barti? Yeroo darbe irbaata naaf yeree ture. Guyyaa dhaloota isaa sababeeffachuudhaan. Dubartiin qalbii koo qabattee jirti naan jedhe. Maarree hiriyaa kooti siin jedhe moo tarii dhimma hojiifis ta'uu danda'a. Intalli bareedduu wayii moo eengadda biiroo dhuftee turte. Isa barbaacha jechuudha. Kanaaf walitti dhiyeenya addaa qabaachuun oolan. Yeroo waamtuunis firoo jettee waamti. Firoo haa jettu, fira haa jettu. Kun dhimma bishaan kaasuuti. Kun shakkii biraa keessa nama hin galchu. Akka barbaaddetti iyyuu haa waamtu. Kanuma si shakkisiise? Isallee dhugaa keeti. Jaalallee isaa taatee ta'uu dhaabatte. Ananumtu wanti na yaaddeessus wanti na dhaabsisus hin jiru. Akkamis maalis godhee Firaa'olitti heerumuun koon oolu. Maaliif jette? Karoorfatte sana fiixaan baasuuf wantoota xixiqqoo akkasii bira darbuu qabda. Kanaaf ittiin dhibbate. Jabaadhu. Jabaadhu intala. Amma jaarsa erguu waan barbaade beekte si wajjin jiraachuu akkan qabu waan murteesseef kanarratti immoo cidii wanti jedhan balaa guddaa qaba baasii qaba yeroo fudhata amma yoo xiqqaate jaarsa ergine jaajaa nu gaafata. Anis yaada keetti walii gala. Muddamnee baasiin jirreef keessa seennuun sof dhiphisuun qabu. Inni guddaan immoo anaafatti wal jaallachuu keenya. Kanaafis jaaladha bar waan hawwattuuf. Dhugaa garuu amma nutti amma namatti baay'ee mana rifadhee jira. Waliin gaachuudha. Anin jedhu miilaan akkam jirti? Iyyaratte miti gaafsan kaaffee keessa teenyee ani jikoo sirraa buqqa'u. Siinaanis akkasuma miilaan irra. Kan nama dhibu immoo dafanii jaalalatti galuudhaan kan isaan dursu hin turre. Waaqayyo immoo si haa gargaaru. Ameen. Of eegimmoo. Haa ta'ume. Bunichi baay'ee bareedaadha. Adaaduu haasaadhaan si qabee akka irraanfattee hin deemne.
Silaati rakkadheettis namatti ni mattu. Maal inni? Waan tokkoof sii ta'a. Irraanfattee akkam deemu. Kennu. Maaliif akkana goota? Siifuun kan dheengaddanaa laattee hin fixne bar. Maalin jedha kan biraa? Naa jiraadha. Adaado. Siif hammamis yoo kenname lakkaa'ama. Sababii namoota abaaramoo sanaan erga abbaan keenya du'e nufaana gadadoo ati argite baay'eedha. Farsoo gurgurtee gufattee kuftee kaatee halkan hirriba dhabdee nu guddiste. Kun siif homaa miti Adaado. Jaalala manii naaftitu qaban ture. Akkamittiin irraanfadha jetteeti. Garuu jaalalli isaanii maal bu'aa qaba? Akkam maal bu'aa qaba? Haalli miiluu waan natti hin tolleef yaanam. Miilaalaan waan si jette jira moo? Lakki. Waan tokko waan naan jette hin qabdu. Garuu haala isheen ilaalu an beekan. Dhugaa baay'ee na sodaachisa. Sinaan garuu baay'eedhuma tokko nama marara dhugaa. Hiriyaan kee amalli shibbitaadha. Si wajjin faallaadha. Kutumatti faallaa. Akkasitti fakkaateetti. Meeluun haala ishee yeroo ilaaltu akkasitti fakkaata malee keessa isheetiin waan tokko ammeenya hin qabdu. Adara. Hiriyaa koo akkamiin inni garmalee ishee jaalata. Hiriyaa keetiif loluu keetii atam. Sinaan amma akkan jaaladhu hin beektamii. Isi malee meelu. Anillee maalan taa'etteeti. Abbaa keessanii malee. Ijoolleen koo guddataniin argatu jedhu. Hawwii guddaa utuu qabu. Sababa jarootitti sanaatiin. Too guddina keessaniin argin. Karaatti na jala hafee biyyeetti makame. Amma immoo naa jiraadha. Hamaan siniin argin. Bunicha ofii keefis buufadhu. Maal seeti? Waa hunduun jijjiirama. Dubartitti ishee ollaa koo sanaa leelloodhaan ni beekta miti? Maali dubartiin qe'ee kana? Maal argatteeti isheen? Bara kana kopheen ishee adda, uffannaan ishee adda. Amma immoo jettee akka qarreessi anaatti shurrubbaa dhaatte durba qarree fakkaatti. Jettee toodeessitu irra ba'e. Sinnaa jiraadha. Sin jiraannaan hin kana arge. Ameen. Ameen Adaadoo. Jabaadhu moo? Jabaadhu. Wanna gootu hunduma hubannoodhaan raawwadhu. Yeroo gabaabaadha. Wanti hundumtuu iddoo isaan qabata. Yommuu isaatis akka giftiitti kunuunfamtee jiraatta. Anaa kan argate na argitaare. Kanatti ammumaa hojja jalqabe jedhame buna keessa jalaa qabbanaa jiraati. Tolleetis buufadhume. Pero, biliseen jirtu moo? Hin jirtu. Xiqqoon turre jettee jirti. Ani kan jedhu
Maanni yaadna ta'e sammuu kee keessa akka deddeebi'aa jiru sirraa beeksisa. Sila yeroo warshaa turres waan ta'e akkas dhiphisaa ture sirraa dhiphisaan ture. Maa inni waan isaa waan ala jiramu. Akkas maraan irraa beeksisa jechuudha. Maal situ kefiru? Ani waggaa 10 oliifan si beeka. Waan barbaade yoo ta'e illee na dhoksuun dandeessuun. Maa inni waan isaa? Isaan daganne. Garuu waan hundumaaf iyyuu dhimma meelaalaa tokkotu na dhiphisee jira. Meelaalaa? Furniture all like. Oh, maal irbaanni qophaa'eera? kottu irbaata dhiisitti uffatana filadhu. Maal irbaanni qophaa'eera? Oh, irbaatan jedhu kottu uffatana filadhu. Maal borba kadiimtu qabdamuuti? Firaa'ol faana bakka deemnu jira qofa. Ay Firaa'ol. Tole gaasitti bareedee immoo jira kunu. Rifeensi koo akkam biroo hojjetadhu akkasitti bareedeera. Siisaan beeku rifeensi keessatti bareedeera. Kottu maal irbaata nyaanna? Tole. Biiliin jira dhufa. Meelaalaan immoo maal ta'e? Isheen homaayyuu hin taane. Garuu miiran isheedhaaf qabu sirrii haa ta'uu ta'uu baatu adda baafachuu hin dandeenye. Maamiloota daawwachuudhaaf bakka deemnu jira hojjettoota faana. Meelu argamuu qabda malee. Anoo qofaa koo sin gaddisiisuu meelu qofaa koo. Itti yaadi, xiinxalii, ofii kee waliin mari'adhuuti murteessi. Tole? Mee hunduma isaayyuu waliin ilaalla. Utuu isheen fi waan banuu isinitti fakkaate hoo? Galatoomee Firaa'ol. An dirqama koon baadhe. Meelu maaloo obbo Firaa'ol jechuu kee kan maal qaba yoo dhiiste? Obbo Firaa'ol yommuu naan jettu bar ofirraa waan na fageessite natti fakkaata. Roobsanii waan waameef yommuu inni dhufu waan ani isinitti himu qaba. Maal inni firoo? Inni akkana ulfeessitu kun. Sitaan himan jedhee miti? Natti mikaa maal inni? Dhugaa jettamoo? Dhugaa. Biyyee na nyaata. Shoo saree. Maal wanti godhaadhaan? Akkasumallee.